ስነ ስርዓት። ማሻአላህ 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 ማሻአላህ። Mee waan siin jedhu, maashaallah, achiin ወይኔ ልቡ ማሻአላህ ፍቅር ገረ ነኛት amma kun እየተሰማኝ ነው፣ ውስጤን እየተሰማ። Please, viidiyoon waraabaa. ስነ ስርዓት bareechu uffata keenya, uffanni keenya wallahi ajaa'iba sirraa bareeda. Waan siin jedhu, deem shaarbii wayii godhadhu, shaarbii. Deem ka. Maal godhu deemte Feesbuuka? Shaarbii godhadhu, uffataa jedhi taa'e, shaarbii wayii godhadhu ta'e hin bareeda akkasitti. Kootiinis kana bakka. Way maaki. Maakishaa deem. Maakii deem. Please, keessa qabu. Dhugaa na aarsaa jirta. Dhugatti na aarsaa jirta, Ibsaa. Ibsaa, na aarsuu jirta. Wallaahi na aarsuu jirta. Na aarsuu jirta. Na aarsuu jirta. Hayi. Zayitii dhugi naan jennaan akkami zayitii na lulluubsi jeetiin akkana godhee bara. Zayitii dhugi naan jee adabbii guys laaltanii. Hayi, suma maal dhugeen hayi, maal godhan, zayitii dhugi. Zayitii dhugi naan jee bara. Obbo amma deemtanii ittiin himin Ameerika. Yaa Oromoo. Qoraa. Ibsaa, dhugaa na aarsaa jirta. Waan ajaa'iba isinitti ta'u, viidiyoo sana iddoo kaayyadha. Booda haadha qabeenyaa akkan ta'u ni beektu. Haadha qabeenyaa ta'e bira kuttee Oromoo gargaartu. Ta'e bira kuttee akka Oromootti isin galee akka yaadataa caalan akkan ta'u asumaan isin ibsa. Qabadhaa. Anaa isinii jee viidiyoo sana qabadhaa. Haadha qabeenyaa guddoon ta'u deema jechuudha. Akkanatti hin facaasu deema. Doolaar ማለት ነው. Doolaara kan gisee godhu laaltanii laaltamni. Bakka haasawni kiyya hundi jijjiiramee jira isin galee. Akkaataan deemu hundaa jijjiiramee erga hunda jechuun eegalee. Maasha Allah. Bakka dhiyeenya kana manaa baan duraan jechuun manaa ba gisee laalu tuuchee faana cinna manaa baan. Balbala afaan ajjeesa manaa baan. Dubara hantuuta faan mana na seenee baaragee manaa baan ka'a, amma dooraa lafaan laala. Fooqii ምናምን በቃ ቪላ mana keessa በቃ like godhee comment naa godheetuma dabra. An bar nama miidiyaa kana irratti guddatee bar, asuma irratti guddadhe, asuma irratti qaama baasee bar. Akka waan wanni na goota, wallaahi namni na beeku dubbadhaame. Feesbuuka irra gaafan ture akkam ture. Wallaahi maarshaaluun danda'u akkana ofirraa dhorkaa, akkana qollafaa ijeen barsiisu ture jechuudha. Amma yoon kee akka miila kana ol kaase sheekni hundi gabbee narraa dubbata. Daawaan natti godhamaa. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuul naan jaanii. A'uuzu billahi mina shayxaan rajiim. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajuu, miciyyoon badde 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 jaan, warri kaleessa silkii guddoo harkatti qabatee deemu, taabileetii guddoo, taabileetii dhiin dhiriiriin dhiin doon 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 jettee ta'ee tokko sun Tokko meeqa hagana guyyaa meeqatti biyya gaya, guyyaa haganaa. Okay, bakka akkanaa jiraa, kootu fuudhi. Viizaa dalaysiifachuu barbaade kiyaaroo. Viizaa visit moo employment? Employment hagana. Yoo visit illee taate hagana. Chaw, dhume. Achirraa yoo paaspoortiin kee kasi jalaa bade ta'e illee, maqaa kee guutuu fi iddoo dhaloota keetii waan tokko tokko natti himte, paaspoortii kee copy original sii baasee, achi boodarraan deemtee apply godhatte. Viizas ta'e waan kamuu. Namni haajaa dhiisee calqaba nagaya na gaafachuu bichatti daqiiqaa 5 natti haasaya nama. Sanitti immoo hin dadhaba. An nama tokko yoo xiqqaate guyyatti nama 200 wajji haasaya. Nama afur garuu ka hojiif si barbaadu nama dhugaa. Garuu hunduu yoo xiqqaate nama meeqa si gaafatee si gaafatee lixa. Sababa saniitiif jecha laalletuma gizee garii maal goona beekta abboo kuni kun bakka akkanumatti waa gaafatuu dhufe. Hin bituu kuni gaafattuudha jedhanii gabayaa dur yeroo warri horii gabayaa baasu karaa asalattuu kana dhiisiisin beektaa hin dhayinaa ture faazarii fa'aa. Kazaa bakka Asli namni hin bitu. Doktorri amma isaatii kana hin seenti waan ta'eef yaa'u hin eeyyamamu hin beekta waan ta'eef inni hin ba'a waan ta'eef adaraa raqama kee nuuf kaa'i. Qabadhu lakkoofsa kiyya. Ganni oro. Eesh akkamitti qabadha ree lubbuu? Silkii kee hin Ganni qabdu. anatu si erga keessan. Chaarjii hin qabu waan ta'eef chaarjiin illee na rakkisa waan ta'eef asili. Si erga inbox bakka gannii kanaan si erga eeyyee. Ee si barreessu adaraa doktor an dagatin baay'atee. Tole bakka. Sagantaa warri Dubai please mucayyoo tana qabaa fi hin gargaarsina please. Wallahi hin gargaarsifna yaalamuu qabdillee dirqama beektaa yeroo ammaa kana mootu namni gadoo namatti kaayatullee yoo jiraate waa'ee fayyaatiin gadoo walitti hin kaayatan. Maashaallah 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 mee waan isin jedhu maashaallah achin. ወይኔ ልቡ በተለይ ገና ነኛት amma kun እየተሰማኝ ነው፣ ውስጤን እየተሰማ። ስነ ስርዓት አልበረች uffanni kee uffanni kee wallahi ajaa'iba sirraa bareeda. Waan siin jedhu deem shaarbii godhadhu shaarbii. Deemu kaa. Maal godhu deemta Feesbuuka? Shaarbii horadhu uffataa jirta. Shaarbii horadhu hin bareeda. Akka bareedutti. Yaa ibsa akka bareedutti uffachuun feene bari. Anaaf hin feene bari. Fedhuu qabdi siin jedhe fedhuu qabdi.